Shama Arkafune draw otota hordotot kenya akam nagakisani negenyu ko kan jala laf kabaja bakke jirtani sinada kabu ikan draw otota hordotot kenya odu jejebo qabade sinib era kesumayu wa e artist no gobana guya kale sadu ejre jedame akasuma guya hara himatam toni obbo jawar muhammad faad balate kan isan jala targaman hundi sanitu guya ra manamurti ti belma akabantu dubbatam Isan Rafi Odessa tokotoko kan isini piesuta hamatu murati naolin turan aferra got ganda ototor dotota kenya midian kun media le adadda gafalaltu abban wan fi barbade fi wa akbar bade ha saya chuda ha tawti guya kale sa rifatu guddavi argite jibbinsa cimarra kan kae artist no gobana kukupsata turim beitani Achumaran namoni akeni ukumsatu siriti wan begane odun artista noom gobana duejra jedamu wayitu gara biltsigna kana irra manche jechud achuman jolle wan ukuba inni wan ukuba ture jollen namnun rifate woli rabse jechud noom gobana duejedani rifanno dan inni kum boye kum biye bilble mal jede burjaji cimat umame hatauti Namoni biye jira wan kana dafani ordofu dan artist no gobanan duumiti wan dura sayin rawan haran to ka kanjire adda basani jirenje chul magalat artist no gobana lubu dan jir anga fasini fi miwe chura hat biltsigna nje chura wan sina jaibu posti gize tok akwa mariatani saati tak ke zati posti soddema walage posti soddumanu warra biltsigna tye chura ergama isaniti malif media kana shoror kesu daf agenda brau mudaf akalal girisani sobaje dani bargite media agenda kana basani di kana debi udaf namni ken kana namni ku wan ko sata turef duga tifakata rifate tani wan kana fa casa jechu akasaka godu vijolena ka jurum rifate ka do guma do ku wattu le dani jette fa casu e galte jechu ma acci worri biye jiru worri akka masarat da ba kenna namoni isigar isagar garajran akasuma sona oromia namonde du namni qaman acci targameti lalu dandau akani nagata yaddabasani jechura bilsignan harameti duranu jiras namajesti lubbu namas hin ajefti jechura amma dura ayo yadatta wagagana jechura bizabt artist alim bradu ejra jedani artisti dukubsate kana dubai ndeme yala muvdem hindu ejrani matansan alkan kitte halkansa wal marachabul walit ada chabul dakke ratechur no ali birra wato kote walira himbunu kajer daden non cimantule ganama ali birra annaga anqaba kulo wato ko naga male munjiru jere dubbati arkite wa e namoto gurguddo ganan agenda ummatani hawasa ke naburja jissan mo artistin no gobana hinafa magar garamaf biltsiginnan gadiwate jirasat indu ejetti jechuda gargar sika goda fi jur oromod isin oromumma ke sawano fi shakitani wan jirachu san barbanne bo me amana nama kana manguddo kana me mali fi tibari sayaki ka isanin nyatu ko isanin duk mallakotate jirenyawotate ka dufa satin jirat kabra oromon brejir isin gargar sanam isin gawata jiru me maluma fi du ejeda wor biltsiginna gunna dibe bara bakaisa isin duani jinnan ganula nama isi wori biltsiginna kun nama jesu radi da mali ano ga fa dukum sa de sar redi du e jira dani fa casani baga du e fa aje dani ani garu du umiti jirachu ke safu isakara lal ha sanga fa ka de tin devia biltsiginna nama jesun wana aramit nama jiro jesun wana aramit jechu kanuma artist no gobana nagasati namondi sa gargaru barbadda namas garagaragrati gargaru dandesani fayifachu dandesani mati sa ojechuda nama sirbota ajaiba durira qabenu dalaga ture qabsa saba ilmana mati kana sini jeda eganda ototo kany sagantan itanu jawar muhammad dabalte bakala garba hamza borana fi hidamton isajalat himataman digdami afur guya harqa mana murti tibella makaban manni murti kun hangar atimali sanif god har o mal go chufiet durandursine odo wan saniti senne rabbin har haqa sani base abo bo jawar muhammad obo bakala garba hamza borana hidamton isajalat jirtanu dikesan
bilisaan gadhiifamtanii jirtanii kan jedhu yaa rabbi nu dhageessise. Dhugaa rabbiitti isin hima. Yaa rabbi bilisaan bakka homa tokkoon balleessine isin. Kana barbaade uummanni Oromoo yaaki. So du'aayii godhaafi inshaallah guyyaarraa silaa waan gaarii hin eegamu bilchiginnaarraa waan gaarii eeguu jechuun dirree xiyyaaraa deemanii doonii eeggachuu fakkaata. Haa ta'uti rabbi waan nama godhuun beekan waan ta'eef ka qabsaa'e guyyaa tokko waan gabba'uuf nuyi miti warri taalibaanuyyuu waggaa 20 booda mana hidhaa keessaa ba'anii mootummaa ta'anii nullee har'a mootummaa ta'uu baannus mana hidhaa san keessaa odoo kan nu baasanii mootummaa caalatti nu gammachiisaa jechuudha. So guyyaa har'aa beellama isaanii kana irratti kadhannaa godhaafi rabbiin bilchiginnaa jaanjessee argite uummata Oromoo kanaan taphattillee jaanjessee jarumaayyuu mootu itti mul'iseetiin dhugaan rabbiituun itti mul'atte jara kana akka gad nu baasan du'aayii kadhannaadha malee itti himuun hin barbaachisu. Maaliif warri bilchiginnaa itti himaa maalii kana hin beeku? Waan akkasii hin beekan gowwummaa qabanii rabbummaan haa jaanjessu yoo jettee qofa jaanjooftee tasaan yoo gad nu baaste nu gammachiisa jechuudha. Garuu mootu mana murtii beellama har'aa kanarratti obbo Jawaar Mohaammad fa'aa waan argamanatti fakkaatu waggoota lamaaf akka mana hidhaa san keessaa gadi ba'anii olii gadi deemuu hin barbaanne dubbatanii. Sababni isaa achillee deeman beellamnummaa waan qabamaa oluuf beekamaa waan ta'eef raakamaa oluu hin barbaannu jedhama. Dhugaa isaaniitti as deemanii achi deemanii dhimma ergamaa oluun hin hifatan. Waggaa tokko guutuu ergamanii deemaa as deebi'aa beellama odoo jedhamu waggaa tokko teechisan. Dhuma irratti abdii waan kutatanii jiraniif beellama tokko irratti akka argamuu hin barbaanne waggaa lamaaf calleessanii taa'u akka barbaadan dubbatama jechuudha. Maaliif shira jarri deemtuun dursanii beekan. Obbo Jawaar fa'a, obbo Baqqalaan fa'a waan bilchiginnaan tun taatu har'a miti kaleessa nutti manii asiin dhugaanii jechuudha. Isinii galee waan jarri kaleessa nutti himte san argaatuma jira. Ammas immootu dhuguma mee har'umarraa fudhaa yoo har'a akka tasaa kan beellaman taate Jawaar Mohaammad fa'a raaguu isaanii shakkii takka hin qabaatinaa jechuudha. Maaliif namni kun saayikooloojiin isaa guddaadha. Waan rakkoo of duratti dhufu rakkoo of duuba jiru adda baasee beekaa akka ajaa'ibaa kanatti. Isinii galee. Kana waan ta'eef rabbummaan isaan bira haa jiraatu namni qabsaa'ee fi namni saba isaatiif hojjete guyyaa tokko milkaa'uun isaa waan hin oolleef inuma ba'aa jechuudha. Bilchiginnaan immoo dhima salphatti dhima cabxi dhima kufti hin buutillee guyyaa tokko yoo rabbi jedhee jechuudha. Isinii galee namni saba isaatiif hin dhaabbanne saba isaa cinaa hin jirre akka hin jirretti beekuu qabdaa jechuudha. Maaliif eenyu si utubee jiraatta utubaa tokkoon qabdu ati mana utubaa hin qabne jechuudha. Guyyaa roobni wayii roobee hin jiidaa jechuudha. Akkanuma egaan daawwattoota hordoftoota keenyaa odeeffannoon jajjabduun har'a qabnu isii kana fakkaata. Odeeffannoo biraatii waliin deebinaa turtii gaarii naaf qabaadhaa. Fayyaa ta'a.